السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جرى جرت سنين جنة ورني أمي سمية توب جلت ترقم تاني مجرات تاني مجساتي كان سنجي أسمع نرى ودي ديما دلبو فين ديما إن شاء الله نفانو ترى سنين جدا أفر راكي جرو ودي كان كتين دلقي كوب إسي كتيلان راتين شيله شنكرتي إن شاء الله أمامو كتيلا شنكرتي سوني ملون نقدي تندي تجرتي وأنا سنا جايبه أكثر من نفعنا ترى أن سنين جدا زيتي تنقدي أجيمبورا يقدر hedduu takka bareedduudha inshaallah daawwadhaa like share subscribe gochuu hin irraanfatinaa isiniin jedha Oromootiya inshaallah asumaanuu jajjabeessaa YouTube kenna subscribe nu gochuu hin irraanfatinaa akkatti wadii diimaa zana fatagoonee dalayneeti maashaallah tabarakallah waan iddoo takkadas nama jettu namni wadii diimaa hin beekne hin jira jedhee yaadu garuu wallahi wajjinaa nyaannu isiniin jenna koota boru keessummaan qabaa koota na wajjin nyaadhaa barbaree yeroo ittiin godhu maashaallah hedduu takka namatti tola akkanatti naffeellee zanagoonee boru keessummaa teenna ofirraa kabanyee firraa galchina inshaallah afaan rabbiitiin injira mire yeroo tokko yeroo mana galle boqonnaa godhachuun takkanii jirti waan akkasiiti hiriyoota teenna wajji shaa fataa jenne akkasitti firra zannannee isiniin jennaa wadii diimas akkasitti dalaynee maashaallah tabarakallah waan akkanaati wajjin haa nyaannu isiniin jedha yeroo qopheessee lafaan ga'ee buddeenas akkasittiin fide ni agartanii inshaallah meelaala wallahi distii kana guutuudha shunkurtiin sun deemte hagattii tanatti hin deebite subhanallah amma itti boodara qimamii jechuudha diqqoo takka waliin daadheeti boodammoo inshaallah lukkuu fi waan hafee ittiin dabaluuf deemaa numa faanaa turaa isiniin jedha akka jalatti hin qabanneefi bar miyyootii san shunkurtiin distii kana guute gattii tanatti alhamdulillah tanuma rabbiin barkaa keessa haa godhu keessummaa tiyya ijaabaatiin irraa galchiti waan taateef waan akkanaatiif bulayyan tiyya anuma faanaa turaa isiniin jedha amma asitti zibdaa jedhama afaan arabiitiin kennatti immoo dhadhaa amma asitti xiqqoo Bise Oromia to gubba biya ba ko gubba suman feda bona bareda gubba Robe bise Oromia to gubba biya ba ko gubba sumana wa bona bareda gubba Robe bise si barba chandu fe Robe bise ambo genji gubba Robe bise si da betongalo Robe bise akam taure gubba Robe bubbise Oromia to gubba
salaale biike salaale biike kana raffisu guyyaanan teessisu naraake yaannike salaale biike salaale biike salaale biike kana raffisu guyyaanan teessisu naraake yaannike salaale biike ejersa gaararra salaale biike fiite gubbaamurii salaale biike yommuu na yaaddile salaale biike konna waliin bulee salaale biike salaale biike salaale biike kana raffisu guyyaanan teessisu naraake yaannike gadi bahee seelaan qilleensa sagalee wayi fudhata kasaanchisi moofi yaasaa jirta gullaallee moo marqaatootti argamta sumaaf jecha dhufee mee maal wayyaa bareeda kololaa boonaa gurba sumaaf jecha dhufee mee maal wayyaa bareeda kololaa boonaa gurba sumaaf jecha dhufee mee maal wayyaa bareeda kololaa boonaa gurba. Oromiyaa ta'u gubbaa biyya abbaa koo gubbaa sumaan fedhaa boonaa bareedaa gurbaa. Roobee bubbise Oromiyaa ta'u gubbaa biyya abbaa koo gubbaa sumaan hawwaa boonaa bareedaa gurbaa. Roobee bubbise si barbaachaan dhufee roobee bubbise amboo geenjii gubbaa. Roobee bubbise si dhaabee toongaluu roobee bubbise akkam ta'uree gurbaa. Roobee bubbise Oromiyaa ta'u gubbaa biyya abbaa koo gubbaa sumaan hawwaa boonaa bareedaa gurbaa. Salaale biike salaale biike salaale biike kana raffisu guyyaanan teessisu naraake yaannike salaale biike salaale biike salaale biike kana raffisu guyyaanan teessisu naraake yaannike salaale biike ejersa gaararra salaale biike fiite gubbaamurii salaale biike yommuu na yaaddile salaale biike konna waliin bulee salaale biike salaale biike salaale biike kana raffisu guyyaanan teessisu naraake yaannike. Bahee yoon daawwadhu kunoo manni kan keenya mul'ata osoon gadi bahee seelaan labee qilleensi sagalee wayi fudhata kasaanchisi moofi yaasaa jirta gullaallee moo marqaatootti argamta sumaaf jecha dhufee mee maal wayyaa bareeda kololaa boonaa gurba sumaaf jecha dhufee mee maal wayyaa bareeda kololaa boonaa gurba sumaaf jecha dhufee mee maal wayyaa bareeda kololaa boonaa. amma asitti inshaallahi dhuma isaa irratti killee itti godhuuf deema inshaallahi argutti jirtanii akkasitti zanaa goonee faata goonee keessummaatiin tanatti dhufte kabajaan ofirraa galchina inshaallahi waan hunda rabbiin nu halaffisu akkana wala kattiin kolola nama bilchaattee jirti woxiin diimaalleen bilchaatee jira kalaas
amma gattiin godheetii booda inshaallahi nagaan narraa galani assalaamu